Faana Aartii. Faana Aartii. Aartiin Oromoo eessaa ka'e? Haalota akkamii keessas dabre? Eessammoo gahee jira? Keessumaa qubee afaan Oromoon barreessuun yoom eegalame? Eenyutus eegale? Haala akkamii keessas dabre? Eessas gahee garamittis adeemaa jira? Barreessitootni fi barsiisotni afaan Oromoo haala akkamii keessatti barsiisaa fi barreessaa turan? Kitaabotni, gaazexaa fi barruuleen afaan Oromoo haala kamiin, yoomii fi eenyuun barreeffamuu jalqaban? Sadarkaa maalii irrattis argamu? Barreessitootni afaan Oromoo qomoodhaan Oromootuun ta'in garuummoo seenaa, aadaa, duudhaa Oromoo fi rakkoowwan Oromummaa qofaan ilmaan Oromoo irra gahaa turan eenyufaatu barreessee dhaloota har'aan gahuu keessatti qooda fudhate? Fiilmiiwwan afaan Oromoon hojjetaman eessaa ka'anii eessarra jiru? Eenyufaatus barreesse? Eenyufaatus qooda keessatti fudhatee haala kamiin immoo hawaasa bira gahe? Komeediyaanotni fi hojiin komeedii afaan Oromoo eessaa ka'ee eessarra gahe? Garamittis adeemaa jira? Walumaa gala guddinni aartii Oromoo hanga baay'ina uummata isaa maaliif ta'uu dadhabe? Hanqina aartistoota Oromoo ciccimooti moo haala mijataa ittiin guddisantu dhibe? Faana Aartii. Egaa qophiin keenya faana aartii gaaffilee dhimma aartii Oromoo irratti ka'an armaan oliitiif yeroo dhiyoo keessatti keessumoota aadaa, seenaa fi duudhaa Oromoo akkasumas gama aartii Oromootiin hubannoo gahaa qaban affeeruudhaan kana malees dookumentariiwwan qabatamaan waa'ee aartii Oromoo irratti xiyyeeffatanii fi deebii quubsaa gaaffilee keenyaa ta'uu danda'an waraabuudhaan diraamaa fi fiilmiiwwan walaloodhaa fi baacoo, monoloogii fi asoosamoota akkasumas qophiilee bashannansiisoo hedduu qabatee isin jaalattootaa fi maatiiwwan aartii biraan gahuudhaaf haal dureewwan mara xumuree miidiyaalee hawaasaa adda addaatiin yeroo dhihootti nu eeggadhaa isiniin jedha. Faana Aartii. Qopheessitootni qophii kanaas Asee Piroomootara, Iyyaasuu Tarrafaa, Hamarsan Tasfaayee, Abdii Taayyee, Biqilaa Taaddalee fi Mikaa'el Geetaachoo yeroo ta'an isinis yuutuubii Faana Aartii jedhu sabskiraayib gochuudhaan karaa fuula feesbuukii Faana Aartiis laayikii itti roobsuudhaan chaanaalii teelegiraamii keenyaa Faana Aartii jedhu immoo jooyin gochuudhaan irraas barachaa beekumsa gahaa ta'es horachaa yaada jajjabinaaf ijaarsaa akkasumas qeeqa qabdannuun gahuudhaan waliin taanee aartii faana dhoofna harka wal qabannees waliin guddifanna. Faana Aartii. Yeroo dhihootti nu eeggadha. Faana Aartii. Faana Aartii. Faana Aartii. Faana Aartii. Yeroo dhihootti nu eeggadha.